السلام عليكم مقام يا Mawerdi هيرا مينيسوتا تين إسنيف إيسوف أوفي هيرا نما أبارتمنتي خيسا قالو برنامج نكون يوتيوبي في فيسبوك راتيس نديما so questionك أبداً نوف إرجع إسنيف ديفيسوف نيواني قونا so أبارتمنتي خيسا نمني قالو هيرا مينيسوتا خيسا جروني سنيهما هيري أمريكا قوتون إيناها كاميتي هيري مينيسوتا خبادا so خنرتي أن أمت أفر الرد لجيتين تري so خيسا إساتين سني إبسا دورا basic right يو إيجالي basic right جتون قال basic rightي نمني تننتي في landlordي مالكوا أما سيس نمني أرامو مينيسوتا خيسا قالتن منا نمني كابوس نجرا نمني منا كريفاتو تننتي إسكريسي تاني في سهر خوني سني فيدا جتون أما منا كريفاتو كوفا فصون تهين نمني منا كريفاتو جروسيس landlordي نسراتي فيدا موني دنديا so خدراجا أبارتمنتي بربادو لا أبارتمنتي دراجي زي بربادو إنترنت رتي يوخي ديمتي لالتا سايني أجرتي على الرا جزء ديمتي أمتا أبارتمنتي قافتين أبارتمنتي نجراجتي application guideline يسيف خنن application guideline يسنقيس جزء ديمتن application guideline يسن يوفي تنقوني مالك أخفلتني application يسنقوتني هنكنا because إيشن دور كوني دندهان مالك وما خيسن lose قوتن تنابجتا your guideline سنعم 3 times or income فا apartment يقافت تجرا نما سدي أول adulting قلون دنده وخجا أجرا سن read قوتني يو application requirement سن قوتون دنديني يو سن هين feel هين قوني رويادا apartment إنجزي هدو screening agency يوان جامو use قودا screening agency يكون credit history في rental history لالا rental history سنخيسا وان أركانيو apartment يسن أوركن ميرغا إرق أبداً screening agency سنرى ريبورتي خيسان فرأتشوف screening agency سنرى هيسوان خيسا جرو dispute قولوني دنديسان جاتشون ونكون لغامتي خاتمامي أما for example apartment يا مدرو قلتان خيسا يو مالك سر جراجعني يو landlord برا همي جراتي خته screen agency سنيف خون خجيبا يو خون لغامتي جتني dispute قولوني دنديساني جاتشولا أما سيستيو application guideline سم إيجا قوتان بودا apartmenti إسن أوركن وان screening agency نيس rental stream قسنيس بريدا ده مالكني مالك أسك أبعتليو خيسن أوركن ده وان housing discrimination جا مجرى أمريكا خيستي مينيسوتا نيسنيك أبدي مينيسوتا by the way ميرغا تنانتين state هتك خبيكمه مينيسوتا ده it's a very good state for tenants rights so housing discrimination جتون نمي توكو جزء من نسي الأوركو من كريفتو جيوسي الأوركي disability نمي توكو disability قواته ونمي من كريفتو سني يوخي نما جولي إسا disability يوك قواتن race جتون نما قراتشا نما أديف جتشا نما أتي نما أفريقيا رادوفتيف جتشا خنافيوسي الأوركن national origin جتونيس نما سومالي نما إثيوبيا كسيفيسيوسي الأوركن family أما apartmenti تاعك family إنفيتو جولي family قبضو سنيفيس نما الأوركوني دندهن خون هندينو reasoni إتيس الأوركون دنديني housing discrimination federal law إدا state law إدا كيزيك أبدا جتشو يو أك جزء تكنا مني جا family إنفينو جتشون كابنو أنا كسي يو أنا كسي جان immediately lawyer دوالو فيك أبداً legal aid نجرا خا lawyer بلاشي جتشو خمالك أنا مرة أنفرني كيزي هنا رتي سنيف تلاقوني دندها إيجا apartmenti أركتني approve يسنقول أمبودا apartmenti مينيسوتا خيستي باتي خل ألا ما أوليو ده خطبه مقابل it has to be a written lease lease خطبه ميته هو كابا ليسين سنيجدي أمون oral lease وانجا مجرى ليس ما أفانين والتهانين من كراو اللي في خفل جتشو أكستهوني دندها also ليسين فرم ندرا apartmenti inspect قولوك أبداني because يو apartmenti هنا ديمتني also inspecting قوني ليسي فرمتن بودا إيجا باتن بودا ركويس نفيدو دندها وانا كناج أبسيتيسين جان وانا كنا قوتيسين جان دورا جزي سينتو inspect walk through قوتي وانج أبيس خدبده وانج جروس رو خدبده يو دنده سلي فوتو خاته خاسته فايلة تكا قوبيستي فايلة تكستي يو خايته
خايتن بريدة because بودي موفاوتي غوتن وانا كنا غوتن جاني مالك خيسان اللي security deposit سين أركودن ده هني جتشو كيرا جزء قبلتنيس كيرا هو جوي ريسيتا فرشوا قبلن نامي تكتك لاندلوردين تكتك ريسيتا نوافق قانو بودا عمون يو اللتن يو الأبدن كيران قفل اللي جاني سنعرفني دنديان so كيرا يو قفلتن هو جوي ريسيتا رافرشوا قبلن يوخي إيميل يلين له confirmation يراقفلوا قبلن ركون تكتكاس خلوفو لا basic tenant رايتي خيس روميتي لا يزه هدو نمني روميتي وجين ليسي فرميستينا so روميتي يوك أواتن واني بيخوك أبدن يسلمينو خبا عميتي responsibility كراخ يسن الرجل يسن هندينو بكتكتي يوخي خبا يو روميتي كرا هنقفل لي أتي روميتي خيتي بجتا أكا إفكت قولو دنديستان هيرا خيسة جرا so بكتكت responsibility قيسان يو عبل ليسان نموتو أريهما من خيسة يو كران قفل نمي هكو يو كران قفل لي نموتو بكتكت أريهما so responsibility هدو قبل جتشو utility أما غاز electricity internet خانه هندا يو شير خغوت انتاتن نمو مقايساتين قرأتشوني دنديا أبان توكو يو مقاني سالي utility قبا جراتي أبان سنف responsibility دا ريكوردي خيطر دي مجتشو يوم خفلم نمالك نخون أما سيس رايتين تكخا تينانتين أبو privacy جا أما privacy جتشون أتمنى توكو جزي كريفته مني خون خيتي جتشو أبان سمنك أوافي هجوي ومن سيدفون دندهو من خيتيس في permission خيمة ليسينون دندهو landlordين من كريفة متكا هيران نوتيس أسيف خنو ملء سينون دندهو so نوتيس نقنيس business reason يفتحوا قبا كنمت يسيدفون دندهو يو حاجاتك يو قواتي من سنة رأيو خواتك يو جابيج راتي يو أنتك قول أفدو في ملء كنمت يسيمنا نمان ودفون دندهو emergency يو تهي أمور أمو بمبان جابي وجراتي يو خوانتي تكتهي وجراتي emergency في سينوني دندها notice أستيف خنو قبا notice ني reasonable notice تهو قبا جتشون usually قويا سدي يو خي قويا لما notice أنا ما فخنو قبا يو landlordين أكنت يو قويو دفعي منا دفعي خنما جنكو تهي you may have a right complain تقوته complain جزي قوتوس خطب دي complain تقوته وانا كان أقول أنك أبدو جاتيني مرجي أكتهننتك أبدو أماس تكو ريبير جتشون من خيستا وان بدي تولشولا so جزء هدو landlordين هكتكا وان أبي تولشون فلو يوخي responsibility انتهي تولشين جا بل أكهيراتي وان بلسا من خيستا تولشون responsibility landlordيتي ترخني جزء بلسا مي أمبولي أتما جيرا بل بومبانيون دليني ساقرانيون دليني خون هندينو repair right جاتشو مرجع ركبتم. أما سوان emergency repair جاني جرا especially من صوت تاخيس heat جاتشون أوه مني أوه يوراد أمي emergency repair landlordين زادي دمي أفر خيسة تنوتيس خني تيفي تولشو قبا هيري من صوت تاتيس heating هنجم تكا minimum هنجته هو قبو جرا يو أتشيجت خفه هيتين landlordين وني تقولوني دندها ترخا power water بشانيون جراني من خيسة سنيس emergency repair جامد زادي دمي أفر خيسة تولجو قبا hot water بشان أوا في أماس toilet سجرانيون دلينه landlordي في مدفي 24 hour خيسة يو هندلينه كورتي ديتا كورتين درك اتبوسي سيسوني دنديسا Mirga خيتي سنيف جيتيس landlordين نوتيس آسف خانون دندهو من الرئيسي أريهون دندهو مرجي خطي آنو خبرا security deposit جتشون جزء درا منا سينته معلق عنك خفل تجرا يوخي باتي تكا رنتي باتي تكا يوخي رنتي باتي لما خفل تجرا خانه ایگا باتی بوده landlord رافت شدن دیسا landlord نیست یا آتی من خیلی سواد ابسیتی جراته یا خیوان سر جرولیک این یا سر جرو خجراته داده ایرامورته استیف خننا هیر خجاو گویادی دمی تک خیستی مالک اصلا سیده بیسوق آبا مالک اصلا اللي پرسنتی تکان interesting خا بودته وجین سیده بیسوق آبا جت شده گیزه هدو آکان رفن تنیسین اینجا اتی يو ونيج أبيتك هجراتي أك وان هنتاني سنر أكن خاينة security deposit خيسنا كي سنر رامورنة
inspection osoo manan seenne dura godhuu qabdanii jechuudha. Amma wanni guddaan kan jiru mirga landlordii fi tenantii keessa eviction. Eviction jechuun nootisaa miti. Manarraa bahee nootisa haja'u miti. Eviction jechuun court keeziidha. Keezii koortii eega landlordiin koortii si geesse jechuudha. Eenaa sadii jira eviction kana. Tokko wahi balleessitee breach of lease ja'aniin lease kontraata kana cabsitee koortii kasi geessee manarraa si baasuu fadhu jechuudha. Kalammeessaa landlordiin nootisii siif kanneen nootisaan bahi siin je'ee ati osoo hin baane hold over ja'ama. Hold over gootee achi kateesse. Kasadeessaa tokko nootisa siif kanna tokko wanni siif godha breach of lease hold over. So amma eviction jechuun gaa court case dha. Court case jechuun waan service ja'amu jira ati serve godhamu qabda. Serve godhamu jechuun keezii san harkatti siif kannuu qaban. Guyyaa torba osoo court keezii hearingiin ka'e osoo hin gahin dura osoo guyyaan koortii hin gahin dura guyyaa torba san dura harkatti siif kannuu qaban yookiin nama mana keegalu nama amma 18 oliif harkatti kannuu fi qabanii yookiin manarratti hulaarratti manxansuu qabanii yoo si dhaban gaa manarraa harkatti siif kannuuf yoo si dhaban gizee sadii try godhuu qabanaati harkatti siif kannuuf eega san booda hulaarra manxansan jechuudha. San yoo hin goone keeziin dismista. So san jiraachuun dirqama yoo koortii qabaatan eviction koortii keezii yoo qabaatan akka servisii isiniif kannan beekuu qabdan. Yoo servisiin hin jiraanne keeziin automatically dismissed taha. Evictioniin is very serious waan jabaadha. Legal advice barbaaddachuu qabdan gizee eviction landlordiin nootisa isiniif kanne. Legal aid lawyer bilaashii qaba. Lawyer deemaa dubbisaa. Yoo lawyer arkachuu hin dandeenye koortiin housingii fooqii sadeessaarra jira government center downtown Minneapolis achi yoo dheeyxan lawyer klinikaa jira free clinic. So klinika san dheeyxanii advice achirraa arkachuu ni dandeessan. Ammas osoon presentation kana isiniif qopheessu yoo question qabaatan gaafii yoo qabaatan nuuf ergaa isiniif deebisuuf training godha. So eviction case kana hearingii keessan za'an deemuu qabdan. You have to be on time. Yoo time hin deemne court judgein wannuma godha. Landlordii fi inter godhee ati manarraa baate jechuu za'a 24 keessatti. Tanaaf jecha you have to be on time. Early who deemtee lawyer dubbisu qabdu. Lawyer bilaashii achi jira klinika deemtee dubbisuu dandeessu. Yoo ati maallaqaaf landlordiin eviction siif wanni godhe yoo tahe yoo ifitti amante maallaqa san kiraa san akkatti hin kafalin maallaqa kiraa san fiduu qabda koortitti mana keessatti taa'uuf. Ammas waan formii answer ja'amu jira ka itti deebisaa jechuu eviction kana itti landlordiin itti sitti khasase answerii ja'anii ni jira. Answer formii san lawyeraa wajjin guutuu qabda jechuu wanni eviction hearingii dura. Yoo ati kiraan reasoniin ati kiraa hin kafalin yoo mana keessaa wahii badee repairiif hin kafalin yoo tahe mirga qabda. Mirga jechuun ammas jiru akka tenantitti landlordiin wahii tolchu jetteeni landlordiin wahii tolchuu yoo dide nootisaa written nootisii kannitee fi kiraa hin kafalu jechuun ni dandeessan. Gizee evictionasitti ergee ni himtaaf jajiif akka kiraa kana hin kafalle waan mana akka hin tolchiniif jecha jetteeni. Ammas evictionni rental history keetiif it's very important. Yoo takka evict godhamte recordii kee gubbaa ta'a amata torbaa fi so evict osoo hin taane dura yoo manarraa baate irra wayyaadha. Yoo ammoon evictionii san win goote yoo moote evictiona san judgein achuma waan expungement ja'amu gaafachuu ni dandeessa. Expungement jechuun akka recordiin san sirraa cufamu jechuu akka landlordiin biraa eviction recordii kana akka hin agarree jechuu.
Yoo ammoo landlordin notiisa asiif kannee mana kanarraa bahisiin je'ee ati diddee mana keessa teessee notiisa san booda yoo ati mana keessa teessee eviction asii godhe yoo tahe hold over ja'ama hold over eviction ja'ama. Notiisni san amma defensiin takka qabaachuu dandeessu notiisa properisiif kannee hin ta'uu taha. So yoo liisii qabaatte liisii baatii 12 liisii amata guutuu yoo qabaatte landlordin hold over hin bahisiin jechuu hin dandeehu liisii keefixuu qabda yoo breachii ta'e malee yoo waan takka balleessite malee. Notiisni kun ammasis let's say wanni keefixee kontraata keefixee manzutumant jiraachuu jirta. Manzutumant kana keessa landlordin guyyaa 30 notiisa siif kannuu qaba. Guyyaa 30 jechuun baatii tokko guutuu jechuu. Amma baatii tana arra guyyaa 10 so November tun hin lakkaawamtu jechuu. November keessa yoo siif kanne December guutuu lakkaawame jechuu. December guutuu booda ilaa hanga December 30 takka qabda. Achi booda deemee koortii dhaqee evict si godhuu dandeehu. Tanaaf jecha notiisa gizee siif kannu proper notice tahuu qaba. Taayimiin isaatis proper tahuu qaba. Wanniin sadeessaa haatti si arihuu dandeehu evictioniin breach of lease ja'ama. Breach of lease jechuun wahii kontraata sanii yoo cabsite. Amma for example ruumeetii hin dandeessu yoo ja'ame ati ruumeetii fiddee nama tokko mana keessa jiraachistee fi qaada landlordii malee breach of lease ja'ama. Breachiin kun kontraata cabsuun kun material waan ja'amu jira. Material jechuun badii jabduu ta'uu qaba. Akkanumatti isee badii takka takkaaf si arguu hin danda'u jechuu. Landlordiinis koortii dhaqee prove godhuu qaba. Akka ati badii san goote koortiif beesisee evidensii dhiyeessee wanni godhuu danda'a. Amma yoo let's say tenantii ruumeetii fiddee ati mana takka keessa osoo landlordiin siif hin faqqadiin teessee landlordiin notiisa siif kannee liisii kee breach godhu jirtaa nama kana baasii yookiin kin evictiin si godhaa siin je'ee deebi'ee ammasis yoo kiraas irraa fudhate baatiitti aanti yoo kiraas irraa fudhate breachii san wave waan godhamee ja'amu jira. Wave jechuun bakka dhiisee jechuu. Wave godhee ati ruumeetii san mana keessa dhiisu yookiin breach of lease san hin ja'amu tahuu ni danda'a. Ammoon gizee hedduu landlordiin anti-waiver clause waan ja'amu jira liisii keessa anti-waiver clause achi keessa kaayanii san jechuun yoo kiraas irraa fuudhellee baatiitti aantu breacha san sittiin dhiisuu jechuu. So yoo waan akkasii wanni keessa jiraate liisii keessa jiraate saniif si arihuu hin danda'u. Ammasis breach of lease khabraa yoo gizee hedduu wanni ni arkee gaafaan legal aid dalaguu ture gizee hedduu ijoolleen takka disability qabdi autism faa qabdu jira jechuun gidaara faa dhawan yookiin ijoollee biraa faa dhawan yoo breach of leasing kun disability fi yoo ta'u ta'e yookiin ammasis domestic violence faamiliin ufumaafuu wallaltee landlordin qasaniif arihuuf yoo ta'u ta'e kon heera mirga isaanii mirga protected ta'uu takka jechuun landlordin disability nama manarraa baasuu dandeehu. So ansarii san gizee guutuu reasonni eviction godhu jiru landlordin kun disability fi yookiin domestic violence fi jettee himuu dandeessaa jechuudha. So amma eega ansarii kana gootee koortiis dheeyxee evidensii eega dhiyeessite booda yoo keezii luuz goote guyyaa 15 qabda keezii san appeal godhuuf. Appeal jechuun keezii sanirratti koortii sanirraa olitti keezii kee dabarsuuf yoo ati mirga khiyyaan irraa cabee keezii kana luuz godhuun qabu ture silaa dabaruun qaba ture gizee jettu keezii koortiitti aanutti dabarsuuf appeal goosisuuf guyyaa 15 qabda. Yoo ammoon badiintii yaa jettee firra murtee beeyte jaji guyyaa 7 gaafachuu ni dandeessaan bahuuf mana san keessaa guyyaa 7 naaf kannee jettee jaji gaafachuu ni dandeessaan. Yoo san hin gaafanne guyyaa 7 yoo hin gaafanne deeqii za'aa 24 qabda mana sanarraa ba'uuf yoo deeqaa 24 za'aa 24 san keessatti yoo hin baane waan rit jedhamu takka koortiin kannaaf teenantiif landlordiif poolisaatu dhufee meeshaa kee ala baasee si baasaa jechuu. Amma kungaa eviction in generaliin haasawee amma khabiraa public housing eviction
public housing eviction kana osoo hin seenin tura question takka jiraan saha question san ilala gize heddu fa landlordin ha complain godu jollen gize mana khessa tabattu yo foqi gubba jiratan gize utalan tenantin gama jala galtu complain itti godi family landlord itti sababa sanin evict godani yo khinoti sana ma khannu nijra sana garre jira so khun jollen tabachu qabdi mana khessati landlordin jolle tabachu orku qabu jolle jachahus orku hindandeo so khani refuntan housing discrimination JA is in hime for families with children jolle akamana khessa chachetu fi akamana khessa tabattu orku hindande landlordin hera hinjuru jachu yo sanif notice kha isinif khannute landlordin immediately lawyer barbadada legal aid tema legal aid dawala fi jolle fi notice hakana nafkhane mana kana rana arihu fada jettali himuni dandesani jachu so hera alasan jolle lisi khessalle yojrate yo lisi khessa contract khessalle ijrate jolle tesamana khessa tabachun dandes yo khaja antahe housing discrimination asan landlord korti geessituni dandeessan osoo isin hin arine durahu osoo mana rahu isin hin baasne durahu notice akkasitti isinif khannu gize eegale lawyer barbaadachuu qabdan jechuu amma eviction ni ayna bra public housing eviction khaja mujra I think khun nama heddu nama khaynaaf khafayadun saha because namni khayni heddu public housing khaysa gala so public housing khun amma khanin isnihimu kha private public housing في section 80 housing يوصونتين منومتهما خيسنا مقالو جتشو يو خا Minneapolis public housing authority خيس خجل تنتهي يو خب and problem ني أكنا خا eviction عفي notice ني أكنا خا يثنين رفته legal aid ذا ولا في legal aid إن هدو خيسا explain يسنف قولوني دندها so public housing إن وني اتنما راباسو دندهو lease violation قفافي lease violation جتشون وان contract خيس جرو خيس سايو أتيوان تقبل ليس تيجتشو أما سيسان notice خنا خرب بيني سنف خنو في درقامة public housing إن federally في هيرا federality في هيرا من صوت تاج الأجرة تنابجت هيري ساني هدو جواتا أكنمتي evict نمقولون دندهن أكنمتي من الرانا ما أريهون دندهن هدو process خيس ديما نجرا أكنمتي وساني أصوانا ما نمن أريني من الرا قافي ذا كاجرا ما سيس نيلالا جولين يو جدار الرفا ختمه خجو قافي سنين قافتمه أكان ريفي جئتي جولين وان هدو بالله سودان ديسي من خيستي جدارج أب سودان دهان جدار روا ختبو دان دهان سنيف جاني نوتيس أنا ما أفهمون دان دهان سنيف جاني كورتينا مجيء سودان دهان لانلوردين هيرا مينيسوتا خيستا وان use when جاني نجرا like wear and repair جزء ما تكو خيستا قلتو من نخو naturally نجاج أبا يخيني دلوما landlordin san responsibility ساتي وانا كسي تولجو أما paint وانو مسان تارجاني paint تقولوف tenanti أريهون قابو so بدي reference نيجي breaching material تهوك أبا material جتشون بدي قرقدا جتشو so جدار خطبو في جدارج أبسو في خنون دينو بدي قرقدا تلاكاو جزء هدو قام نيجوتوني وجه أبي ماله I think بيكون تك جولين وهين ويتيو خد أبسطه تيه سن material lease violation ليمتي so سنيس لكي تهون نهندن ده هو lawyer يود بستن قاري ده سنيف so public housing eviction يخص جزء سنو أكان سنين جئتي lease violation يعني public housing إنما أريه دندها وني نسانيتيس notice نيس written تهوك أبا ورق أني سنيف خنو قابن أماس ورق أسنرة reason إسانيتي بهيسين جان في أماسيس قويا إتبهي جان أماسيس ميرغا أكاكبتو ما وني أبيل قولوا هكذا ديسو
wanni sadeen kun pointiin sadeen kun wanni sanarra jiraachuu qaba nootisa sanarra jiraachuu qaba reasonni itti beeyisiin ja'aniif guyyaa itti bahuu qabdu fi ammasis appeal right akka qabdu akka ol dabarsuu dandeessu jechuudha. Atis mirga qabda yoo housing public housing irraa beeyisiin ja'an akka hearingi gaafattuu fi akka appeal gaafattu mirga qabda jechuudha. So public housing in ega evictive got whether when ni carraa lama qabda tokko informal conference jaa tokko formal conference jaa. So gaafin khatti aanu landlordin yoo gidaara dhiqaa je'e jechuun dandeehu landlordin joolleen gizee wanni irra khatabde gidaara dhiqaa jiruuf I think gaaffii reefitti aantu sanitti saha gaafachuu nama dandeehu ammas kun wanni khabraa itti mul'isu landlordin waan takka godha isiniin jechuun dandeehu mirgii ati tenantii mana keessaa qabdu responsibility ati qabdu kiraa kafalu mana san balleessuu baatu malee amma haawusii keessa yoo galtee citahamu fi baradoo xaraguun yaa san wanni keessanii jira sanuu liisii keessa jiraate yoo itti waltaatan malee mirga wanni responsibility landlorditi mana xaraguu fi mana tolchuu fi qalama dibuu kana hundaahu responsibility landlorditi isin godhuun qabdan because yoo silaa mana tolchuu dandeessan ifiifuu mana bitattanii mana tolchuu ni dandeessan tenantiin wanni godhu kiruma kafalu wanni takka yoo cabe landlorditti himee waan san tolchisiisu landlordi joolleen illeen yoo waan san qaballeessite tahe landlordi yaamee tolchisiisanii malee nama goosisuun hin dandeehanii jechuudha. So public housing eviction itti yoo deebine caraa lama qabdanii je'ee public housing tenantiin gizee eviction nootisa kannaniif informal hearing ja'anii ammas formal hearing ja'anii. Informal hearing kun lawyer khifidachuu dandeessa advocate itti yookiin namasiif advocate godhu meetingii san fidattee dhufuu dandeessa housing authority san public housingin wanni si fiduu qaba guyyaa san interpreter yoo afaan hin beekne nama afaan si fiduu qaba dirqama isaaniiti meetingii san evidence fidattee dhufuu qabda jechuun an badii kana hin balleessinee kajoo evidence yookiin nama witnesses ta'u fidee dhufuu qabda bikka informal conference san yoo ammoo badii kun qiyyaa jettee khafudhatu tahe plana baasattee plana kana akkanattiin problema kana fix godhaa kajoo akka itti gootu fidee meetingii san dhufuu qabda yoo reasoning isaan notice eviction isiniif kannan disability akan refusing inject yookiin domestic abuse yoo tahe sanis evidence sanis fidattanii dhufuu qabdanii jechuudha. Ammoo waan takka waan very important kaniin isin joo informal conference sanitti waan jettan ifraa laaluu qabdan because waan isin informal conference san jettan fuudhanii they can use it against you yoo eviction file godhan yookiin formal hearing sanirratti isinitti use godhu dan against you use godhu dandehan so you have to be careful waan jettu ifraa laaluu qabda akkanumatti ustee anaa badii godhe anaa balleesse jettee waan hunda jechuun qabdu. Your informal hearing is and win hingone if you lose the informal hearing time gaafachuni ni dandeessan public housing in time enough hanna yoo khibati takkatahu baati lama tahu baati sadi tahu hanga ati apartment bira itti barbaade arkattee bahuu dandeessu gaafachuni ni dandeessan mirga ni qabda. Waan isin itti waltaatan gin informal hearing sanarratti huguyyu writing in wanni godhu dandeessan yooki email illee maan taane waan irra waltaatan khatabina khatawana khannaajen because yaada isaanii jijjiiranii yooki waan akkanaa siin hin jenne jechuun ni dandehan booda dubbiin tun heera kortii yoo eegalee booda yoo ammas lose goote informal hearing kana mirga qabda formal hearing waan ja'amu gaafachuuf formal hearing jechuun step lamadaati jechuudha. So public housing eviction formal hearing lamada akka triality it's like a mini trial akkuma nama courtii dhaqee jechuudha courtii miti bakka akkuma nama courtii dhaqee jechuudha achis lawyer fidachuu ni dandeessa yookiin nama siif haasa'u nama advocate si godhu fidachuu ni dandeessa. Formal hearing kun
hearing officering gaggeessama yookiin a panel of hearing officers isaaniin gaggeessama. Officerri kun yookiin paanaaliin kun tenantii mana san keessa galullee ta'uu ni danda'a yookiin housing authority staff warra achi dalaguun ta'uu ni danda'a. Ammallee mirga qabda nama turjumaana siif ta'uu isaanii siif fiduu qabaati fidachuu osoo hin ta'in isaan siif fiduu qabani. Akkaan reefu je'etti evidensii fidachuu qabda, witnessa fidachuu qabda, achitti testify siif godhuu qaban, achiis evidensii kee footoo ta'uus waan waraabdee ta'uus waan evidensuma ja'ameehu fiduu fiddee dhiyeessituu qabda jechuu bikka formal hearingii sanitti. Ammasis evictionni kun domestic violence, sexual assault yookiin disability yoo ta'e mirga qabda public housing ifimtee fi kanaan ari'uu hin dandeessanii jechuu. Saniinis ari'uu hin dandeessan yoo saniif ta'e reasonni isaa legal aid dawwalaa yookiin public maali lawyer itti barbaaddanna. Ammas gizee takka public housingin nama community keessa akka nuti manguddoo jennuuni nama gurguddaa kabajamuu very respected people dhufee yoo atiif si haasawee formal housing san si gargaara. So nama akkasii fiddanillee dhaquu ni dandeessan formal hearing sanarra. Decision ammas formal hearing kana khatabbiin siif kannu qaban whether you lost or won. خطبني ريزنة إساتيس مالي فاكر لوز قوته يوخي مالي فاكر وين قوته خطبين سيكين مقابني جاتشو يو فورمال هيرينجي خانا لوز قوته قويا سيفخان نقابن قويا تي موباوتي قوتو so قويا خونغا it's very important قويا ساني تي موباوتي قولو قابده يو قويا ساني موباوتي قونه evict سيقولوني دنده هنجاتشو سانينيس كورتي سيجيسوني دنده هنجاتشو I think public housing in heddu arkachuf jawa waan taheef jecha guyyaas itti muvaati gootan san dura yoo muvaati gootanii eviction avoid yoo godhuu dandeessan I think eviction avoid gootan bareedaadha. Yoo formal hearing san lose gootanii you can ask you can tell them you want to move out and then good reference enough khanna jattani gize public housing gi gafachuni dandeessan amma for example yo badin takka it's out of your control amma nama takka mana khaytitti fidde namni san yo anta kaballese faultin illen khayta hulle because namni san gesti gesti khayte wa ballese is nama sanif jatte yo evict khasi god antehe isani nuwaltaateni nin bahati haye good reference enough khanna akan wa him ballesine reference enough khanna jatteni bodalle demte public housing gibrat le yo arkatte akka isan dawalani references isnisif khannu dandehani jechuudha waan waltaatan hundahu gize hundahu writingin waan khatabbina karra fudatan akanumatti afani waltaani demo sondayn wanni hundino khatabbin tahu qaba amma sisa kan refugee yo disability tahe wanni itti manarra isin basu jiru disability jolle tahu yo khanama tahu khanuma abba mana kirefate tahu one reasonable accommodation ja'amu jira amma gize heddu namni takka for example nama mataan dhukubu mental health disability nama qabu wahi ballesee taha jechuun amma deemee mana keessa deemee yookiin hulabana faadhisee deemee taha yookiin neighborii faa wajji wallalee taha so wanni akkasii yoo jiraate namni kun disability waan badiisan godheef jecha heera qaba heera disability ha protected ta'uu danda'u tanaaf jecha reasonable accommodation gaafachuu qaba jechuu tenantiin kun tenantilleen yoo gaafachuu hin dandeenye firri tenantii yookiin namni mana san keessa wajjin galuu yookiin advocatein isaa yookiin lawyer isaa isaaf gaafachuu ni danda'a fi jechuu badin takka ammasis lease violation for safety risk and criminal activity waan ja'amu jira safety risk jechuun neebari khaytu wajji wallaltee neebari khayor oyteen yooxi guesting khay yooxi jolleentee nama wajji wallaltee nama oyteen safety risk jechuun waan akkanaati criminal activity namasis use of drugs or waan like makina hatamtee faafidanii mana khay dura dhaabuu faa waan akkanaafaattiin yoo problem ni jiraate housing authority
formally fi informally hu hearingi godhuuf dirqama irratti hin jiru akkanumatti si baasuu ni dandeehaa jechuu so mikniyaatni isaan itti si baasaniif yoo kanne criminal activity fi safety risk yoo tahe hearingi hin jiru yoo hearingi fillee si gaafatan statementii takkallee achitti isaaniif dhiyeessuu qabdan because statementiin isin achi dhiyeessitan wanni takkallee wanni ati achi jettan booda poolisa bira dhaqee akka criminal case'itti isinirratti could be used against you. It's very important yoo reasonni isaan ja'an kanaafi isin baasnaa yoo ja'an so you have to be very careful yoo criminal activity allegation isinif fidan. خبران non payment of rent ida public housing kin kha evict nama godu yo ati kiran khafalle so kira khafalun public housing jechun mana subsidized tehe jechun market rate mi khafaltu harka soddom khafalta apartment hin ha public housing in harka soddom income khaysrif harka soddom khafalta rentif public housing in takaka flat rate qaba akam Minneapolis public housing namni qarshi 8 faa kana khafalu jiraan taha so yo kira khana khafalu dadabde landlordin public housing in guya khad afur notice sifqana akka yo khafaltu yo akka man arabatu notice khana yo sifqanne courti geesesi ari hundandeo notice khana sifqanno qabatura so notice khana sifqanne yo ati itti amantega kira khana in khafaleetin jira yo jette written demand gote kira khafaleetin jira malif kiran khiya in khafalena jettan jechuni dandeessan risitas bastani agarsiisu ni dandeessan public housing gumasanu wanni statement khiyana afkhanna jechuni dandeessani so statement sanra laltan baati khami khafalame baati khatamintu khafalamne wan irra waltaatan takyo jirate agreement akan refugee khatabo muqaba amasis yo akka kira hin khafalle yo badi khesante te hesin rafdate county jira county welfare department in emergency assistant qabdi emergency assistant in qanuma fachi taa'e nama public housing khessa galu nama kira isa khafalu dandeenye sangargaru fachi taa'e county daytani kira khiyan khafalu dadhabe emergency assistant in afkhana jechuni dandeessan so sanif hanga baati takafi baati lama sanin emergency assistant in ifra cover goduni dandeessani jechu kira khayti anu yo kira khafalu hindandeenye county assistant sarkachu hindandeenye informal hearing fi formal hearing akan refugee gaafachuni dandeessan manager wajin teessani rental history خيسم باستني خفلمني خمي خفلمي جتوني دساني جتو so غافين لمدا يو discrimination ahi yo English dubachun dandeenye and you don't have interpreter refo akan jeeti interpreter public housing CDS qaba private landlordin dirqaman qabu CDS but public housing in dirqama qaba interpreter CDS when formal hearing yo tehe informal hearing yo tehe ati gafi takayo qabate interpreter na desa jechuni dandeessa yo isan interpreter CDS hin dandeenye lawyer itti ammate lawyer sensi dirqisiise interpreter asif barbaachisu ni dandeeha jechu Abasis gize takka namni renting qafalle fa kan refugee itti wan repairing gone ifitaha repairing sanis photo fa khastani amma bikki cabe takyo jirate yo khiwanni ndaleene takyo jirate photo khastani informal hearing sanitti agarsiisu ni dandeessani jechu Amasis namni takka wanni yon arkanne mali emergency assistant ille yo arkachu hindandeenye public housing in here public housing one hardship exemption jaamu jira hardship exemption jechun yo dalagarra yo if you lose your job yo dalagarra si arihani yo kin lay off si godani kira khafalu yo hindan denye landlord fakas jete himu fini dan de saf sanif jaani kiran khafalle jaani si arihun dan dehan amma sis yo public benefit egachu jirate khate he amma wanaka food stamp في MFP خانه هنداهو
eeggachuutti osoo jirtu kiraa kafaluu yoo dandeenye akkana jettee himuu fi ni dandeessa. Fuguyyuu nootisa kana khatabbiin himuu fi qabdaniif khatabdanii nootisa kannituu fi qabdaniif. Khabraa ammasiis death in family keessaa amma namni dalagee kiraa san kafalu yoo du'ee yoo jiraate saniifis isin ari'uu hin danda'anii. And then financial problem adda addaatis ni jira. So saniif ja'anii isiniif ari'uu hin danda'an. So saniif exemption hardship exemption waan ja'amu gaafachuu ni dandeessanii jechuudha. Ammas dalagaa haaree takka gizee arkattee yookiin kiraa san kafaluu yoo hin dandeenye 30% of your income san kadhufu amma baatii jaha keessatti MVP fi DWP kana osoo fudhachuu jirtu baatii jaha keessatti maallaqni ati arkatte san kiraa kafaluu hin qabdu. So harka 30tti san lakkaa'amuu hin qabu jechuudha. Ammas ati unemployed taatee jechuun osoo dalagaa hin qabaanne gizee dheeraa turte yookiin underemployed jechuun hanga 3,000 gad amatatti yoo hadalayde taate amata san dura kiraa kafaluu 30% san sitti lakkaa'amuu hin qabu. Fi ammasis job training dalagaa irra training irra osoo jirtu ganaa osoo dalagaa guddatti hin deebi'in saniifis 30% income san sitti lakkaa'uu qaban. So notice to vacate ammas one notice to vacate ja'amu jira kun public housing qofa miti landlordin hundaahu notice sif qannu qaba mana takkarraa ba'uuf akkanumatti ustee mana raabuu hin qabdu. Notice ni kun khatabamuu qaba huguyyuu ati yoo oral tenantii taate jechuun yoo liisii khatabame takkallee hin qabaanne yoo liisii qabaatte yookiin liisii expired tahee yoo qabaatte notice ni kun khatabamuu qaba. Akkanumatti ustee mana kiyyarraa bahe jechuu landlordin hin danda'u. Ammas yoo ati manzitu manta akka reefin je'etti baatitti kiruma kafaltee kagalu jiraattu yoo taate baatii guutuu nootisa siif kannu qaba landlordin bahi jechuufi. Yoo ammoon liisii baatii 12 ka qabaattu yoo tahe akkanumatti nootisa siif kannee beeyisiin jechuun danda'u landlordin. Waltaatanii ta'uu qabdan atis bahuu feetee landlordinis si baasuu fadhee waltaatanii yoo bahuu feete ati sanuugaa khatabamti akka waltaatan agreementii keessan khatabbiin waliif farramtanii akkasitti yoo baate malee akkanumatti yoo mana san dhiistee baate landlordin koortii si geessee amma baatii 12 kafarramte san sign goote san yoo baatii 2 yookiin baatii 3 kabaatu taate baatii 9 liisii sanarraa hafe koortii geessee maallaqa hanga saniis si gaafachuu dandeenya jechuudha. So osoo liisii qabduu apartmentii irraa bahuun it's very serious akkanumatti ustee bahuu hin dandeessu. So you have to be careful saniif. Ammas yoo domestic violence yoo jiraate jechuun namni takka mana keessa wajjin galu takka yoo wallalee mana san keessa yoo wajjin jiraachuu hin dandeenye liisii san cabsitee baatuu ni dandeessa. Liisii heera mana sanii san cabsitee bahuu ni dandeessa saniif je'ee ammas koortii si geessuu hin danda'u. Ammas nootisaa tokko khasiif kannuu hin dandeenye retaliation waan ja'amu jira. Retaliation jechuun ati mirga kee eeysistee jechuun ripeerii tahullee waanuma fedheehu mirga ati Minnesota akka tenantii qabdu san yoo eeysistee landlordin deebi'ee nootisa siif kannuu hin danda'u bahisiin jechuuf san retaliation ja'ama. So saniifis nootisa landlordin siif kannuu hin danda'u. Ammas waan cold weather notice ja'amu jira. San jechuun gizee feete nootisa kannitee bahuu ni dandeessa yoo liisii irra hin jiraanne gin Minnesotaan gaa biyya qabbanoytu waan taateef jecha November irraa ila hanga April November 15 fi ila hanga April 15 at least guyyaa 3 nootisa kannuufi qabdaaf landlordiif bahuuf hin deemaa gizee akkanaa jettee because boombaan waan baradoo tahee cabee mana san hunda balleessuuf jecha nootisa cold weather notice ja'amu jira akkanuma gizee feete nootisaaf kannitee fi bahuu hin dandeessu. Rentis khafaluun qabdu eega baate booda. So yoo amma landlordin nootisa siif kannee December boodarra bahii je'ee yoo siif kannee
January dhuftee kiraa January sana yoo sirraa fuudhee nootisni sani waived ta'e jechuu hin dalagu jechuu yoo wanni ta'ellee yoo liisii keessa jiraatellee yoo landlordiin guyyaa akkanaa bahisin jedhee guyyaan sana eega dabaree booda kiraa keessarraa fuudhee bahuun qabdu jechuu nootisni san badee jechuu nootisa haaree asiif kan nu qaba baatii biraa eeguu qaba jechuu sani presentationii kiyya mee gaafii asirra jirtu ilaala. Gizee hedduu heerri Ameerikaa keessa jiru walitti dhiyaata eenyaa takkaa miti. Minnesotaan akkaan reefu isin je'etti it's very pro tenant right state jechuun heera tenantii hedduu eega statein Minnesota hedduu bareedaadha tenantiif so heera akkanaa namni Minnesota ala jiru qabaachuu ta'u bahu maybe ni qabdan maybe hin qabdan taha looyera state magaalaa tan keessa jiru ammas legal aid waan beeku qabdan takka state hunda jira legal aid magaalaa hunda keessa baadiyyaa Ameerikaa hunda keessa jira legal aid so Google gootanii dawwaltanii fi legal aid yoo gaafattan isiniif himan heerri akkanaa biyya magaalaa tiyya keessanii state tiyya keessanii jira yoo jettanii gaafattan isiniif himan so hopefully isin gargaara yaadni kana gaafii biraatti ilaalame. So apartmentiin hundinuu qualification ni isaa adda gaafiin achi gubbaa jirtu credit score si feesisaa apartmentii takka kireeffachuu fi ja'a apartmentiin hundinuu wanniin credit score tahuu qualification tahuu hundinuu eenaa qaban akkaan reefu isin je'etti dura gizee apartmentii kireeffachuuf laaltan guideline isaanii application isaanii san ni jira fuula dura jira yookiin dudduuba jira you have to meet these qualifications siin ja'a application ni yoo isin application san qualify hin taane there is no point maallaqa kafaltanii apartmentii saniif apply gootan amma especially Minnesota keessa there is a shortage of apartmentii guyyuu deny nama godhan tanaaf jecha instead of losing your application fee yoo apply goone hurra jira credit score gaafachuun heera apartmentiitii gaafachuu ni dandeha because they are akkuma wanni problemni namni kun kiraafaa kafalu akka hin dandeenye akka ittiin dhufnee fi credit score gaafatanii so yaa achi keessa jiraate gaafachuu ni danda'an ammoo kun heera discrimination keessa seenuu danda'u osoo application guideline san gubbaa hin jiraanne ati apply gootee booda application keessan isinitti didan wanni requirementii achi keessa hin jirre baasanii credit scoring high miti yoo siin ja'an akkas godhuu hin dandehan jechuu so tanaaf jecha san discrimination tahuu ni dandeha galatoomaa an heera Minnesotaatiin isinii dhiyeesse qamanaa tenantii fi landlordii heerri biraatis maybe qaniin isiniif keessa ibsuu dandehu consumer right fi bankruptcy da akkamitti namni takka gizee liqiif irraa kafaluu dadhabee maal godhuu akka dandeehu saniif fuula duraaf isiniif hin dhiyeessa galatoomaa ilaaluuf keessaniif inshallah wal agarra komentii keessanis nu dhiyeessa gaafii qabdanis nu dhiyeessa hayyana geetti